Nagaan isiniif haa ta'uu hordoftoota Hamboo YouTube akkam jirtu fayyaa keessanii jirtu nagaa keessanii isiniin jechuu jaalanna. Akkam jirtu egaa hordoftoota Hamboo YouTube kan taatanii egaa laayik gochuudhaan viidiyoo keenya daawwadhaa isiniin jenna. Kan immoo hordoftoota Hamboo YouTube hin taane warra hordoftoota Hamboo YouTube hin taane egaa sabiskiraayib godhuudhaan laayik godhuudhaan sheer godhuudhaan maatii keenyatti dabalamaa isiniin jenna hordoftoota keenya. Egaa kanatti aansuudhaanii har'a saayidoo isinii qabadhee dhufe jechuudha. Egaa hordoftoota keenya saayidoonii gudii ta'ee jira jechuudha. Saayidoon maal ta'ee hojjettanii rooziinii intalli roozii jedhamtu hin beektu yeroo hedduu saayidoonii naa fuudhu saayidoodhaan na fuudhi jette saayidoo akka ishaan xabaatti balbala isaa gubbaa dhaabataa turte hundumti keessan hin beektu. Egaa har'a immoo maal goote saayidootti waan ishii yaadde hin beeknu. Sumayyaanii mana kana galtii Sumayyaa hargeeraa ijoollee keerraa fudhachuu qabda saayidoo jettee Sumayyaa argeera jettee rooziin jechuudha. Roozaa intalli roozaa jedhamtu kunoo akkanatti Sumayyaadha jettee dubartii biraa akka saayidoon qabu taasifte jechuudha. Egaa hordoftoota keenya dubartii biraa innaa qabanii fuudhanii makiinaa keessa geessanii hidhanii iddoo biraa geessanii fidanii gaafatanii dubartii biraati jechuudha. Sumayyaa miti dubartii biraati. Dubartii biraati jechuudha kan ishiin akka fuudhamtu goote waan ishiin gooteef hin beeknu roozaanii. Egaa waanuma saayidoo irraa kaffalachuu barbaadde qabdi natti fakkaate saayidoon kun akkanatti jechuudha baatee Sumayyaadha jedhee baatee kun akkanatti fuudhee makiinaa keessa galchee jira jechuudha hordoftoota keenya. Innaa hidhanii iddoo geessanii innaa gaafatanu Sumayyaa miti dubartii biraati jechuudha. Egaa hordoftoota keenya roozaan akkanatti rooziin jechuudha akkanatti saayidoo irratti gudii dalagde jechuudha. Egaa saayidoo yeroo dheeraa rakkisaa turte yeroo dheeraa na fuudhi jettee yeroo dheeraa rakkisaa turte amma gaa yeroo dheeraa akkuma rakkisaa turte sana akkuma yeroo dheeraa rakkisaa turte sana ishiin ammas immoo saayidoo idaa keessa galchuu barbaadde ta'ee akka inni hidhaa galuu barbaadde ta'ee akkanatti kunoo irratti dalagdee jirtiin isiniin jedha hordoftoota keenya. Elagaa mucaan egaa saayidoo faafaana mucayyoo qabee lukaan na baasi jedhee fiigagaa gowwaan hin dhalatin dhalatuun guddatiin jedhanii hordoftoota keenya gaa viidiyoon kun hedduu nama kofalchiisa jechuudha. Hedduu tokko nama kofalchiisa hedduu tokko wanni qaba jechuudha. Viidiyoon kun egaa akkanatti kunoo saayidoo akkana gootee jirti intalli kun jechuudha. Egaa waanuma saayidoon ishii fuudhuu dideef irraa kaffalatte fakkaata dubartii namaa qabsisiiftee egaa dubartiin tokko harkaan qabuun akkanatti qabuun wanjalaa gara seeraatti himattee saayidoon hidhamuu danda'a waan ta'eef rabbiin obboleessa keenya kana haa baasu jenna. Kanaaf hordoftoota koo rabbumti isaa eegu malee kunoo akkanatti kana walirratti dalagaa jiru jechuudha. Tarii Sumayyaadhaan walii galuu dandeessi ishiin kun ijaa saayidoon ishii fuudhuu didee fi karaa saayidoo baddaltuu fi kana godhuu dandeessi jechuudha hordoftoota keenya. Egaa namni amma nama faana nyaataadhuma nama nyaata jechuudha. Rabbiin nu haa baasu malee hordoftoota keenya. Saayidoo ijoollee koon argadhaa baqqaa jedhee gammadee egaa saayidoon gaa wanti inni ijoollee isaa argachuudhaaf wanni inni hin taane hin jiru wanni inni mudanne hin jiru hordoftoota keenya. Wanta baay'eedha wanni inni mudataa jiru wanni inni ta'aa jiru. Egaa intalli kuni amma akkanatti saayidoodha deebitee jirti. Egaa rabbiin numti keeriyaa godhu jenna malee wanni nuti jennus silas hin jiru hordoftoota keenya. Egaa namni nama balleessuudha yoo bahee karaan inni nama balleessuun beekamu. Egaa keeriidhuma rabbiin haa godhu saayidoodha malee akkanatti olee oolmaan saayidoo guyyaa har'aa kana fakkaatan siniin jedha hordoftoota keenya. Egaa
kunoo akkanatti Saayidoo jireenyuma isaa baxabbaxuudhaaf keessa seentee se'aa. Egaa kana fakkaata.